jiraatu. Rabbi jecha isin jaalladha. Warroonni viidiyoo kan koo akka isin bira ga'u barbaaddan subscribe gochuudhaan hordofuu dandeessu. Ammoo warri jaallatan immoo like gochuudhaan na jajjabeessuu dandeessu. Akkasumas yaada yoo qabaattan illee koomentii jalatti barreessuudhaan yaada keessan, gaaffii yoo qabaattan illee gaafachuu dandeessu. Amma kana duraatti warri like yookiin subscribe gootanii na hordofaa jirtan hedduu galatoomaa isinii jechuu barbaada. Inshaallah har'aan kana waan beekurraa waa'ee zikirii si yaadachiisuu barbaadee fi warra hin beeknellee faayidaan zikirii gaa hedduudha. Zikiriin maali yoo jenne immoo, zikirii jechuun Rabbii faarsuu jechuudha. Rabbiin zakkaruu, Rabbiin faarsuu, Rabbiin yaadachuu jechuudha. Walumaa gala kan wal qabatee hadiisa xiqqoo qabadhee isinii dhufee jira. Inshaallah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yeroo maqaan nabii ka'u salawaata buusuu hin dagatina, bakkuma jirtanitti yeroo dhageessanii jechuudha. إن شاء الله. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. متفق عليه. Abaa Hureyraarraa nuuf odeeffame, Rabbiin dalagaa gaarii irraa haa jaallatu. Ergama Rabbiin jedhanii, nagaaf rahmanni Rabbi isaan irraa haa jiraatu. Kalimataani, jecha lamatu jedhan, jecha lama jirti. Kafiifataani, jechi lamman kun laaftu ka taate, على اللسان, arraba irratti jechuun isiidha, yookaanuu jecha kana dubbachuun isii kan nama hin dhibne jechuudha, akkaan laaftu ka taate. ثقيلتان, ammoo ulfaattu ka taate, في الميزان, miizana irratti jechi lamman kun jechuudha. حبيبتان, ammoo jaallatamtu ka taate jechi lamman kun, إلى الرحمن, Rabbiin biratti jaallatamtu ka taate jechi lamman kun jechuudha. Maali jechi lamman kun? Isheen arraba irratti jechuun isii nun dhibne, ammoo sadarkaan ulfaatina isii miizana irratti guyyaa qiyaamaadhaa ulfaattu lama ka taate kun, ammoo jaallatamtuu akka Rabbi biratti jaallatamtu ka taate kun maali jennaan, سبحان الله jechuudha. سبحان الله وبحمده jechuudha. سبحان الله العظيم. Jecha lamman kanatu akkaan Rabbiin biratti jaallatamtuudha. Miizana irratti, miizana kan kee guyyaa qiyaamaa ol sii kaasti jechuudha. Akkasuma yeroo jettutti bakka hundaatti, bakka teessu hundaatti jechuu dandeessa. Kan sin dhibne, deemaa, makiinaa keessa teessee, karaa deemaa, hojii hojjechaa, bakka feetetti iyyuu kan jechuu dandeessu jechuudha. Akkasuma zikiriin qalbii muujiisa jechuudha. Yaa obboleewwan akhiraa, Rabbi nuuf haa laaffisu. إن شاء الله. سبحان الله, Rabbiin qulqullaa'e, وبحمده, faaruun cufumti kanuma Rabbiiti, سبحان الله العظيم, Rabbiin qulqullaa'e, عظيم, guddate, waan kaafirtoonni itti sharrakan hundarraayyuu Rabbiin qulqullaa'e faarfamaadha. Faaruun cufumtu kanuma Rabbiiti, Rabbiin guddate. متفق عليه, hadiisa Bukaariif Muslim irratti walii galanidha. Inshaallah. Akkasumas ergama Rabbii maal jedhani hadiisa biraa keessatti, ammallee kanuma Abbaa Hureyraarraa nuuf odeeffame jechuudha. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. رواه مسلم. Ergama Rabbii maal jedhe? لأن أقول, kana jechuutu, jecha kana jechuudhatu, yookaan iyyuu ani jechuutu jedhe ergama Rabbii. Maal jechuutu? سبحان الله, Rabbiin qulqullaa'e jechuudhatu, والحمد لله, cufummaan faaruutu kanuma Rabbiif yookaan immoo faaruusaa isaa maluutiin, laa ولا إله, ilaahin biraan, gabbaramaa biraan hin jiru, إلا الله, Rabbiin malee, والله أكبر, والله, Rabbiin, أكبر, guddate, أحب إلي, أحب jedhe ergama Rabbi, irra jaallatama, إلي, gama kiyyatti, مما طلعت عليه الشمس, waan aduun isarratti baatirra jecha kana jechuutu irra na biratti jaallatamaa. Akkasumallee ergama Rabbii kana jechuun Rabbi birattillee kanatu jaallatama. Maal aduun jechuun jiruu duniyaa jechuudha. Aduun mimmaa xala'a alayhi shamsu jechuun jiruu duniyaa, qabeenya duniyaa, jiruu duniyaa, bakka walumaa gala jiruu duniyaa, waan jiruu duniyaa kana mulu argate irra jecha kana jechuutu irra ahabbu, irra jaallatamaa fi jaallatamaan tokko miti yaabboleewwan, irra jaallatamaa jedhe ergamaa Rabbii. Insha Allah Rabbiin nuuf alaaffisu. Maaliif jennaan, ganama keessumaa zikirii irra hedduu ganamaa fi galgaladha irra caalaan isaa jechuudha. Yaani garuu bakka feenetti iyyuu zikirii immoo wanti nu daangessu hin jiru. Zikirii jechaa hojii keenya hojjetachuu dandeenya, zikirii jechaa deemuu dandeenya. Zikiriiwwan hedduudha, qalbii keenya nu jiisa jechuudha, akkaan imaanii nu dabala jechuudha. Zikirii jechuun Rabbi faarsu jechuudha walumaa gala. Ammas ergama Rabbii maal jedhe waa zikirii irratti? Akkasuma Abi Hureyraa irraa kan nuuf odeeffame, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: سبق المفردون. قالوا: وما المفردون يا رسول الله؟ قال: الذاكرون الله كثيرا والذاكرات. Erga Abaa Hureyraa irraa nuuf odeeffame mallee, Rabbiin dalagaa gaarii irraa haa jaallatu, ergamaan Rabbii ni jedhanii jedhe Abaa Hurayraan: sabaqa, darban, almufarriduuna, mufarridoonni darban jedhe ergamaan Rabbii. Qaaluu, ni jedhani saaxiban: wamal mufarriduuna, maali mufarridoonni yaa Rasuulallah, yaa ergamaa Rabbii jedhaniin. Qaal, qaala, ni jedhe ergamaa Rabbii: الذاكرون الله والذاكرات، الذاكرون الله كثيرا، dhiirota baay'isanii Rabbi isaanii zakkaranii fi والذاكرات، ammallee dubartoota baay'istee Rabbi isii zakkartuudha, isaani darbanii jedhe ergamaa Rabbii. رواه مسلم, Muslimtu nuuf gabaase. Ammas hadiisa biraa keessatti ergama Rabbi maal jedhena hadiisa biraa keessatti jechuudha? عن أبي موسى رضي الله عنه، أبا موسى رانف أديفم، ربي دلقا غاري روحا جالته، قال، نجد أبي موسى: قال النبي صلى الله عليه وسلم، إرقم ربي نجاني: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. Fakkaataan, مثل jechuun fakkaataan jechuudha, الذي isicha, يذكر ربه, Rabbii isaa faarsuu, Rabbi isaa zakkaruu, Rabbi isaa yaadatuu fi والذي isicha, لا يذكر ربه, Rabbii isaa hin faarsine, مثل الحي, fakkaataa nama lubbuun jiruudhaa fi والميت, nama du'eeti jedhe ergamaan Rabbii. Subhaanallah, akkaan cimaadha wallaahi. رواه Bukaarii, Bukaariitu nuuf odeesse, Bukaarii nu gabaase jechuun. Kana jechuun obboleewwan akhiraa, namni Rabbi isaa yaadatu, namni Rabbi isaa faarsu akka nama jiruufi namni gonkumaa immoo Rabbi isaa osoo hin yaadatin oolee akka nama du'eeti jechuudha. Akka nama muka jiidhaa baala qabuu fi akka muka gogaati jechuudha walumaa gala. Insha Allah Rabbiin nuuf alaaffisu zikiriin qalbii keenya. Qalbii namaa jiisti jennee jirra zikiriin walumaa galatti jechuudha. Warra itti fayyadamee guyyaa akhiraa itti milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Inshaallah viidiyoon qabadhee dhufee har'aaf kanumadha. Hanga viidiyoo biraa qissaa waa'ee zikirii qabadhee isinii dhufutti nagaan naaf turaa. Wa'assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.